يا بلجين سقاري سير دين إسلاما تايتا فانقودا والميدون كونكما جيرون جيران يقني والكتما زبنا عليا خليفة إسلاما انقف صحابة مؤمنة غنما ilma beera nabi leenja fakkiinama hayyummaadhaanis beekamaa booda khaliifaa Usmaanii jaalaa Maalatti ajjeefamuudhaaf qophaa'eessan amma mugumaatti murtaa'ee silaa akka rakkoo ammatti jiru dabarsinee kaane rakkoo mucaa kanaatti hin deebineef uummata naannoo sanaa kaan albeedhaan diranii namoota hedduu dararaa jirani viidiyoo fi suuraadhaan guyyaatti natti ergamaa jira. Kanaafi doolaarra 35,000 itti murtaa'e doolaarra 30,000 tarii isin bira jiraatu ta'a namoonni nan barbaadu. Oromoonni naannoo Somaalee jiran rakkoo hamaa keessa jiru. Yaadadhaa yeroo wayyaaneen galuu keessa geesse ammaatu sana keessa uummata naannoo Somaalee nutti buqqisanii waa hedduu taane yeroo sana waa hedduu jira. Jawaaris liisota taa'ee waa hedduu hojjetaa ture. Amma immoo uummanni gamana goree faca'ee waa dubbataa jira malee kan wal gahee dubbatu hin argine bakka bakkatti bananne dubbataarra. Yoo bakka carraa ta'e uummanni jibbaan irraa qabu kun gama Sumaalee keessa dhaqee harka naqatee maqaa Oromootiin dhugaan sirriitti kunooti ibsaanis kunooti namni hundinuu kunooti kan namni sirriitti sin gargaaru akkaawuntii keessa yoo ta'e sirriitti maallaqa isinii galchinee maallaqa gahaa miti darbaa isinii galchinee dhattanii kafaltanii mucaa keessan baasiftu. Akkana. Kanaaf akkaawuntii keessan gaafanne nu. Ibsuma sanirra naa buuftan. Tokko mataa kan qabdan isin akkaawuntii baafachuudha. Baafachuun hin baafadha. Ayyee. Akka gootanu nu yaada uummataa ilaalaa siniin dubbanna waan ta'eef warra sirra jirtan komentii dubbisaa. Nama sadii ibiddaan mana keessa nurraa gubatee haqa dhabneen gammaataa hojjetu. Lubbuu nama sadii ibiddaan mana keessa gubattee amma dura biyya keessatti. Rakkoowwan biyya kana keessatti hawaasa keenya irra gahaa jiru. Biyya takkatti ilma namaa irra gahaa hin jirtu. Biyya takkatti garuu bikkatti dubbanuu dhabne. Qaama dhaga'uu dhabne bikkatti dubbanuu dhabne malee rakkoo nuti keessa jirru nuuf rabbii beeka. Mucaa ibsaa kana niin beeka yeroo hundaa'u bikkatan duraan ba'a yeroo hundaa'u ganama yeroo waajjira deemu hunda nama tasgabbaawaa nama ilma namaatii waliin bu'ettee hin yaannedha. Wanni kun qaddara. Tahee ammoo sanatti nama yoo xiqqaate footoo nam 50 qaba kamiidhaan qaamarra geesse. Dubartii teenya harkisii kun qoraan irraa ka'e meeqaa jira? Amma kana maa tokko lejja kiyya sama keessa jira. Ahmad abbaa keenya. Inna gaama cufadhaati gara mana bilbilaan isiniin bilbilaa daqiiqaa meeqa tura mana ga'uudhaa isin bilbila keessan bira ga'uudhaa. Ittiin dhiyaadhu bira. Gaanaman bilbila rakkoon qabu wanni isin dhuftanii miidiyaa fuuldura dhaabattan hin jiru nu adda baafachuudhaaf isin waamne akkaawuntii isin laalla yookaan ammoo kana gidduu tookii kan sheekamini biroo nu mijaa'ee jennaan isaan argachuun mala rafneen bullu isin fuula keessan miidiyaan isin argitu kana booddee gala nagaan gala nutu irratti hojjeta akkaawuntii borganama suuraa yoon qabaanne kaatanii suuraa 2 qabattanii qarshii 50 qabattanii nigdi baankii yookaan ammoo baankii daldala Itoophiyaa maaliif akka jedhee wanni saffisu kana. Kanaaf isin baafadhaati gara manaatti deebi'aa isaanii waliin bilbilaan isin dubbisa. Akkastu sirrii. Marabba. Nagaatti. Abshiraa yaaddeena. Abshiraa waan tokko yaaddeena. Du'aayii qofa gadhaa. Ayyee. Marabba galatuma. Ulfaadhaa abshiraa du'aayii makadhaa. Ulfaadhaa. Meemee Ibraa kottuu deebiiti nu waan mari'achuu qabnu dudduuba isaanii yaani teeshinii namna kana xiqqootii teeshinii ta'uu malaa asirratti wacca qacaquun hin ta'u. Kanaaf obboleessa keenya haatis immoo ibsaa sabaa wanni si bira jiru
nuugaltee namoota hedduu keessaan itti ergee hubachiiseera. Sheekh Hamzaanis bira jira viidiyoon footoon maal quba qabu natti fakkaata isaanis ana bira sin jira viidiyoon nama hedduu miidhamaa jiran kan nama ajjeese rabbi sababa goonaan irratti du'e mana hidhaa keessa nagaadhaan taa'aa jira. Ka bakkeetti du'aa jiru lammilee keenya kun nuuf gala jaraafi miti si'iifuu yaaddoo isin warra bakka bu'aa maal jedhamtan ofuu yaaddoo akka taate nuu galee jira. Xiqqoosi amala nama keenyaa hin beekta. Amma maal jedhaa jaloomman Sheekh Amini biroo namni itti dhiyaatan adaraan nu fida. Sheekh Amini biroo meemee irratti nu bilbilaa nu fida. Sa'aatii tokkitti Sheekh Amin keessa gallaan sa'aatii tokkitti malee sa'a lama turre. Ni danda'ama. namni Adaamaa keessa namni yaada dubbadhu meemee. Hamza kuni fiduu ni danda'a jeetiin ni beeka akka fidusi maaliif ummanni asirratti nuti amma nuti amanu osoo hin ta'in ummanni akka nu amanu barbaanna ummanni nu osoo hin ta'in ummata wanna godhu deemnu kana akka ummanni nu amanu ummanninis kan nu gargaaru nuti gargaarsa keenya isaaf umaan godhu gargaarsa ummata bal'aa kanaaf barbaachisa waan ta'eef ummanni Sheekh Amini irratti dubbii tana nu haa geessan jechaa jira waan ta'eef hundi nama akka jira. meeme amman dawwalee deebi'aa obsa. Murtii godhadhaafi Sheekh Aminitti bilbilaati yoo danda'ame kan ijoolleetiin taatullee dhufan tiktookii kan ijoolleetiin fuula Sheekh Amini biroo arginaan ummanni fuula Ustaaz Raayyaa Baabachaa arginaan an guyyaa lama yookiin immoo sa'aatii lama ture jedhee yaadu'an sa'aatii lama ture. Dhugaan jirtu kanuma mubee. Nisbullee bakka kana ni deemu ni xumuru maallaqa kana doolaara illee namarraa fuudhanii birrii kan Itoophiyaa kana achi gatanii dhaqanii kabaluu danda'u. Jara nuu fida nullee narrafamnu komiin hin jiraatu abaarsi hin jiraatu. Dhumatti dubbii. Ammaa shirraa yan yaa dhugaan jirtu isuma kana mubee maaliif jennaan isinillee qoba dhiibattanii abdiidhaan waan feetan gartee qoba dhiibattanii waan kana godhuudhaaf yooni fi gartee Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaatii fi Sheekh Amini biroo asirratti isin dhiyaatan gargaarsi kan yaadame kana olii miti gargaarsi guddalleen hin bu'aa namni waan hawaasni waan isaan dhagayuuf isinillee gartee abdiidhaan waan gootan kana gootanii hawaasni nu gargaaru nu faana bu'aa jirullee yaada tokko malee waan kana waliin akka gartee galmaan gahu namuu gartee abdii qabaa sanirra quufaa isinillee yaada kana jalaa bahuuf Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaatii fi Sheekh Amini biroo hawaasni hundinuu isaan jechaa jiranii isaan haasin irratti aanuuf dhiyaatan inshaallah galatooma. Baay'ee yaanni kun kaleessaa eegaleetu. Kaleessa akkan eegaleeni adaraa Sheekh Amini yookiin Raayyaa fuuldura qabadhaa kottaa mucaan kun hin baraarama rabbii gaditti jedhani. Dhugaadha yeroo ilaalu haala yerootiinis haala obboleessi keenya ibsaan itti gaafatamaan ilmaan Oromoo biyya Somaalee keessa jiraatu kun itti boo'e yeroo ilaalu wanni kun yaaddoo yeroon immoo viidiyoo ilaalu tasuma viidiyoo mata dubartii murante kan adda falatame waan arge nama keenya yeroo ilaalu dubbii yaaddeessaa ta'u naa gale. Kanaaf meemee yookiin Ustaaz Raayyaan dhufa inshaallah yookaan Sheekh Amini biroo dhufa mee taaptaaf godha sheer godha hin deebina nama nu dabalame. Amma maallaqicha finnan. Ustaaz Raayyaa fi Sheekh Amin osoo danda'amanii nama kana keessa tokko arganne nama guddaa nama jajjabaa Oromoon qabdu nu barbaachisa. Nu akka anu amanamnu osoo hin taane uummanni waan nu gaafannu kanaaf akka nu amanee nu kennu barbaanna. Tokkotu waan guddaa. Sadaffa akka abbaa argine kanatti haadha arguu barbaanna. Yoo nu danda'amee bakka neetworkiin gahaan jiru jiraatan haati boru ta'e isaan ta'e akka nu dhuftu feena. Uummati kun akka nu amanee waan nu kennu feena. Dhugaa dubbatu nama horii nu kennu hin qabne. Garuu horii kana bakka dhaqe arguu barbaada uummati. Waan guureessani saksas ta'uu galma gahuu barbaada. Dhugaa dubbatu hedduun keenya horiin guurra bakka horiin kun gahe namni waan kanatti goone jedhee riqiitii ni